Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu uummata kabajamaa fi jaallatama. Kilaasiin guyyaa dheengaddaa ijoolleen keenya namni tokko lubbuun isaa baatee deeme, akkasuma namni lama immoo balaa kanaan miidhaan gurguddaan irra gahee hospitaala kan jiran kilaasiin isin hubachiisu kanaadha. Rabbiin balaa akkanaa kan deemu Rabbiin nurraa haa qabu. Biyya namaa keessatti miidhamuu, rakkachuun Rabbiin nuun haa didu. Akkasuma kan nurraa deemee bara jannataa, kan hafan ammoo Rabbi fayyaa isaanii guutuu nu haa deebisu jira. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، obboleeyyan kiyyaa hundumti keessanuu akkuma karaa social mediaatiin nu argaatiin hin jirtanitti, dhimma torbee kana keessa nu mudateetiin hin jedhe, dhimma obbolaan keenna sababa ibiddi mana keessatti ka'uudhaan namni tokko nu biraa amrii tahee, namni lama ammootu miidhama cimaa irra gahee amma hospitaala jiran. Sababa saniif kanarraa ka'uudhaan namoonni mashaayikan keenna, ulamaani keenna dhufaniitiniin amma as nu bira jiranii dhimma kanarratti waa haasa'uudhaaf. Kanaaf insha Allah hundumti keessanuu akka nu dhageeffattan amma insha Allah isaanitti achi isin dabarsina. Rabbi haa laaffisu. Sheekonni keenya Shee Iskandar as jiranii, Shee Muhammad Nuur as jiranii, Shee Zubeer as jiranii. Insha Allah mee amma sheekni keenya Shee Iskandar yaada kanarratti waan isaan jedhan isaan dhageeffanna insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه، أما بعد، duraan dursinee obboleeyyan kiyyaa warri sagalee keenya kana bakka jirtanii nu dhageeffattan marti keessanuu, rakkoo torbaan dabre kana biyya tanatti hawaasa keenya keessatti argame, obboleessi keenya tokko rakkoo ibiddaatiin gara akhiraa deemee, obboleeyyan keenya lama miidhaan jabaan irra gahee jira. Saniif jecha obboleessa keenya akka dabre Rabbi isaa haa araaramu, jannata Rabbi isaa haa godhu jecha, obboleeyyan keenya warra madaa'anillee Rabbiin daddaffitti nu haa fayyisu jecha, maatii isaaniitiif illee jajjabinna hawwa, hawaasa keenya ka biyya Qaxariillee jajjabinna hawwa. Wanni isin dhaabattaniin illee eegana waan guddaa, waan gaariidhaan dhaabatuu keessan kanarratti illee galatoomaa isiniin jecha. Duuba waan obboleeyyan keenya warri biyya keessa jiru waan qarqaarsaa maatii isaaniitii fi badada warra miidhameetii fi waan kanaaf waa hedduun waan warri biyya keessa jiru warra asii waan dhaabateef, hawaasni keenya ka bakka biraa jiru nulleen hirmaannaa godhuu barbaanna nuun jennaan, kanaaf jecha akkaawuntii biyyatti isinii banne karaa amanamaadhaan, nama amanamaadhaan akka isin hirmaannaa keessan achi keessa akkaawuntii san keessa nuu keettanii, eegana mallaqni suni, qarqaarsi suni maatii isaaniitiif akka oolu. Kanaaf akkaawuntii amma asirratti maxxansinu, maqoota isaanii wajjin asirratti maxxansinu kana keessatti warri hawaasni keenya akka bakka biyya biraa jirtan akka irratti nu hirmaattan eegana kabajaan isin beeksifnaa jechuu barbaade. Galatooma isiniin jedha. Baarakallahu fiikum. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، obboleeyyan kiyya warri sagalee kana gartee qilleensarra nu dhagahaa jirtan marti keessan dhageenyi Rabbi isin wajji haa jiraatu. Ji'a bareedaa kanallee Rabbi isin haa baga Rabbi isin hin gahee, ji'a gammachuu Rabbi isin haa godhu, rahmataa fi magfiraat keessaa Rabbi isin haa hiru jecha, ka gartee Ramadaana bara hedduu Rabbi nu haa godhu jecha, gara dhaamsa kiyyaatti isinii deebi'a. Sunis kan uummanni isheen reef irraa dubbatan sanii, rakkoon akkuma ta'etti, akkuma isin beektan, akkuma isheen nama dubbatan kanatti biyya keenya, biyya Kaatara kana keessatti mudatee jira, nama keenya mudatee jira. Sanirraa agartee wanni amma kana dabalamaan isin yaada isin irratti dabaleetiin hin jedhu, namni keenya rakkoo akka amma argamee kanarraa of eeggannoo akka gartee kana jiraateetiin waan kanarraa haga tokko gartee of ittisuun yaalii godhee qarummaa isaatiin jiraatu dhaamsa kiyya. Itti aanuudhaan obboleeyyan keenya warri gartee rakkoon erga kun warri mana yaalaa jiranillee badan isaaniitu akkasitti itti jira. Kan obboleessa keenya Rabbi isaa araaramu, ka ganda akhiraa deemillee koreen irratti dalagaa jiranii. Akkaataa gartee guyyaa geeggessaa isallee waraqaan biyyarraa dhumee as gahee jira. Gaafa geeggessaa isallee gartee eegana isin mara warri sagalee warri biyya kana jirta warri sagalee kun isin bira gahee ittiin hin jedhe irratti qophoytanii obboleessa keessan dhuftanii akka isin geegessitan kabajaan kanas isin gaafanna. Guyyaa immoo koreen godhamte waan kanaaf irra dalagaa jirtu isin himte insha Allah. Sun isanii akka itti aanu immoo akkasuma akka wanti illee qophaa'eetiin hin gartee warri waan kana keessa akkuma isheen riif kaasan kana qooda fudhachuudhaaf biyyoota adda addaa irraa akkamitti waan kana gartee eegana qooda fudhanneetiin eegana gartee eegana gadda keenya cabsanna warri jedhuuf koree gartee biyyatti godhamee jira. Nama lama sadi ka ta'an maqaan isaanii isinii maxxanfamaa insha Allah. Yoo Rabbi fedhee achirratti galchuu hin dandeettanii. Warri as jirullee ka kennitanillee Rabbi isin irraa jaalatu, ka hafellee daftanii waan kana osoo obboleessi keenya ganda akhiraati eegana hin geenne, mana isaa kaakaa hin geenne, waan kana daddaftanii warri gartee itti jirtanii nu xumuruu kabajaan isin gaafanna. Kanaafuu gartee galatooma, Rabbi nu maraa bara irraa hatiisu isiniin jedha. Wa akhiru da'waana ani alhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan. Bismillah. Egaa waan silaa jedhamu mashaayikan keenya hunduu jedhanii jiru. Wanni amma jirruuf balaa obboleessa keenyaa fi ka fuula Rabbii balaa ibiddaatiin deemee fi warra madaa'e rakkoo isaanii, rakkoo maatii isaanii, waan keessa jiru rakkoo keenya dubbachuudhaaf egaa koree dhimma kanaaf hundoofteen walitti qabnee as taa'aa jirra. Koreen rakkoon kun eega eegalee koreen ciccimoon, koreen jajjaboon uumamanii dhimma kanaaf sochii jira. Sochii guddaadha jiran jechuudha biyya kana keessatti. Sochiin kun ammoo kan uummata keenyallee mataa walitti qabu, kan uummata keenyallee cimsu, kan uummata keenyallee wal barsiisu ta'u Rabbi irraa abdii qabaannaa. Yoo Rabbi jedhee egaa uummanni keenya duraan illee waluma qaba. Ka caale akka wal qabatuu fi akka wal hammatu, akka ammoo gaafuma rakkoon galtee qofa walii gadi walitti dhufu osoo hin taane, rakkoo galtuufillee tilmaama jiru kaayatee kaayyoo fi karooraan waan marayyuu ofirraa ittisuudhaaf, balaa tasaallee balaa maalillee ofirraa ittisuudhaaf qophaa'u gochuudhaaf koreen kun hojii guddaa akka hojjetan abdii qabna. Amma rakkoon harkaan qabdu egaa balaa argame kana uummata keenya yookaan immoo maatii miidhamtoota kana bira dhaabbachuudhaaf warri as jiru waan danda'e godhee jira. Obboleewwan keenya yookaan mashaakil keenya maqaa isaaniitti jechuudha. Garuu warroonni biyya biraa balaa gale kana nu akkamitti qooda irraa fudhanna jedhanii warroonni gaafii garaagaraa karaa garaagaraatiin, karaa social media garaagaraatiin keessaanillee akka garee garaagaraatti illee gaafii dhiyeessan jiranii, fedhii isaaniisis guutuudhaaf rakkoo ammooyyuu maatii warra miidhamtoota kana bira illee dhaabbannee, ijoolleen kunis kan miidhaman kunis yoo Rabbi lubbuun nu jiraachisee nu hambise yaalli isaanii kacaale akka yaalaman gochuudhaaf hirmaannaan keenya bakka jirurraa hedduu murteessaa waan ta'eef, biyya kamuu teettanii akkaawuntii namoota amanamoodhaan biyyatti isinii banne irratti akkaawuntii kana qabane koree waan kanaaf dhaabbateedha. Garuu biyyatti waan banamuuf namoota amanamoo, namoota gurguddoo akka Dr. Jibriil Qamar namni isaan hin beekne hin jiru, akkasumallee daa'ii mutajawwila jaa'ii beekamaa biyya keenya keessatti bakka hundatti socho'ee daawaa godhu, nama amanamaa fi nama haqaa Sheek Naajiidhaan, Sheek Najaa Muhammadiin banamee jira. Maqaa jara lamaanii kanaatiin akkaawuntiin isinii maxxanaa. Akkaawuntii kana qofa irratti akkaawuntiin baankiilee duratti bahuu danda'a. Amma baankii lama irratti, Kuub Baankii fi Baankii Daldala Itoophiyaa irratti kan bahe waan ta'eef, kan yaada keessa galchuudhaan akkaawuntii kanarratti waan dandeettan akka gumaachitan, obboleewwan keenya bira akka dhaabbattan, bakka jirru quba akka wal qabaannuun dhaamsa kenna. Ulfaadhaa, galatoomaa. Rabbiin insha Allah rakkoo keenya kan biyya keessaallee kan biyya keessa nu mudatullee nurraa salphisu jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.